Hiriyaan Andoonaalem icciitii qananii dubbatee jira. Wanti nuti hin beekne akka galaanaati, wanti nuti beeknu akka cobaati jedhe. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni koo, nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam isaati kana geessani ana obboleettiin keessan nagaadha. Isinis akka nagaa taatan abdiin qaba. Egaa jalqabaa gaaftanii dhagaa ammaa kanatti warroonni na hordofaa turtan guddaa galatoomaa kabajamaayi. Ammas immoo akkuma kanaan dura viidiyoo garaagaraa isiniif qabadhee jiru, ammallee isiniif qabadhee dhufeen jira. Aga dhumaatti viidiyoo koo akkanaa laaltan kabajaan isin gaafadha. Warroonni jabaadhu nan jechaa jirtan asumaan kabajatu isiniif mala isiniin jedha. Egaa har'a immoo waa tokko waa lamaafan gara keessan dhufee jira. Egaa wanta ta'e gaafa argite gaafa namaaf qooddee natti tola isumaafani. Egaa akkuma miidiyaa kanarratti arginu, sooshaal miidiyaa irratti arginu wantoota garaagaraatu deemaa jira. Innis immoo namoonni dhugaa barbaaduudhaaf dhugaa micayyoo kanaa dhoskaa jiru jechaadha. Maal akka ta'e hin beeku. Warroonni dhugaa micayyoo kanaa barbaaduudhaaf deeman hin jiru jedheen hassaabu. Egaa dhugaa dubbachuu fi waggaa tokkoon dura viidiyoo tokko argitanan ture. Baay'ee tokko guyyaa waggaa tokkoon dura liidatii ishii kabajaa fi ture, sapiraayizii gochaa ture jechaadha. Isa sanirraa maal hubattu kan jedhu sinumaa fannisa jechaadha. Viidiyoo isaa sinii fannisa. Ani akkan hubadhetti namni tokko haadha manaasaa gaafa sapiraayizii godhuu dhuguma jaalala qabu sanirraa ka'eeti. Warroonni immoo wantoota garaagaraa mana keessatti illee rakkachaa jirti. Isa takkas godhee, isa takkana godhee akkamitti akka yaadan hin beeku. Namni kun dhuguma osoo haadha manaa isaati jaalala hin qabaanne ta'e wantoota kana miirri jaalalaa irraa mul'atu kuniyyuu hin mul'atu jechaadha. Osoo dhuguma jibba ishii qabaate wantoota godhuuf viidiyoo sanirra waan baay'ee hubattu jechaadha. Tokko immoo lammata immoo namni tokko iyyuu jechaadha haadha manaaf abbaa manaatiin ala mana tokko keessa namni tokko osoo jiraatee icciitii abbaa manaaf haadha manaa san beekuu hin danda'u jechaadha. Akkam beekutti jechaadha. Warroonni raachuu irratti illee ka'aa jiru jechaadha. Raachuun kanaan dura qananii wajjin intarvuu godhanii turan gaaffiif deebii jechaadha. Warroonni hordoftanii jiraattanis jirtu jedheen hassaaba. Micayyoo kana wajjin gaaffiif deebii gochaa turanii. Kazaa isarra darbee jarri akkuma nama tokko jechaadha. Raachuun namatti dhufullee nama wajjin illee walii gala jechaadha. Akkuma namaa jechaadha. Jarri kun immoo abbaa manaaf haadha manaati. Rakkina abbaa manaaf haadha manaa gidduu raachuun dirqama galuu qaba. Kana sinumaafan jedhiisa. Maaliif jennaan raachuun jireenya dhuunfasaa jiraata. Dirqama hiriyaa yoo ta'eyyuu fakkeenyaaf simbultii gaafa ijaarratan jechaadha. Rakkina mana keessa aga barbaade yoo rakkatteyyuu raachuutti himachuu dandeessi, hiriyaa keessanitti himachuu dandeessu. Yoo ta'ellee osoo amma barbaadeyyuu rakkattee micayyoon kun jecha hiriyaa durbaa dhuguma nama amantuu yoo qabaatte ala dhuguma rakkina isaan gidduu jiru raachuutti baastee himatti jettanii tassaabdu sen. Raachuu situu haqa micayyoo kanaa dhoskee, situu akkas godhee wajjin nyaattee deebitee haqa micayyoo kanaa dhoskitee jechaa jiru jechaadha. Ijoollee baay'eetu raachuu irratti ka'aa jira. Raachuun jireenya mataa isaanii, qananiif immoo mucaan abbaan manaa ishee kun jireenya mataa isaanii, rakkina mana isaanii kan beeku abbaa manaa fi haadha manaa bichaadha. Dhugaan jirtu kanuma jechaadha. Dhugaa micayyoo kanaa yoo barbaaduudhaaf jettan jechaadha. Obsaan osoo Andoonaalemiis qoqqobuu odoo hin taane haqa qananii dhoskuudhaaf odoo hin taane seeraan gaafachuu. Maaliif jennaan as gidduutti maatiin micayyoo kanaallee waa meeqa jechuu danda'u. Osoo dhugaa tokko hin beekne akkas godhe jechuun hin ta'u. Dhugaa dubbachuuf raachuu irratti namoonni baay'een ka'aa turan. Raachuun akka nam tokko jireenya isaa jiraachaa jira hallaqe.
isaanis jireenya rakkina mana isaaniiti immoo dhufanii itti himu jedheen haasa hiriyyaan akka hiriyyummaatti dhugaa wajjin deemuun dhugaa hiriyyummaa nama gaafatu qananiidhaaf odoo hin taane abbaa manaatis odoo hin taane dhugaa jiru osoo beekee raachuun gadi bahee hin dubbata. Isarra immoo darbee mana isaanii akkamitti beekuu danda'a. Micayyoo kanarraa mallattoo yeroo mara amala kolfiitiidha gabbaatee rakkina ishee guyyaa tokko himattee beektu. Namni yoo rakkatee gabbayee akkas ta'e maal taate jedhaa malee namni osoo kolfituu osoo atamma fakkeenya waan ta'e hin taane ta'e akkamitti namni dhufee si gaafata. Akkamitti raachuu irratti murteessitu isiitoo haqaa micayyoo kanaa dhoskee hiriyyummaan akka hiriyyummaatti iciitii manaa akka iciitii manaatti na dhiba dhugaa waaqayyo akka isinitti yaaddani. Egaa wantoota baay'ee viidiyoo irraa hubattu dhugaa waaqayyo gumaa micayyoo kanaa haa baasu ani waan hin jedhuun qabu viidiyoo laallee walitti deebina ishee. Beeknu caalaa waan nuyi hin beeknetu hedduudha. Wanni nuyi beeknu akka cobaati. Wanni nuyi hin beekne akka galaanaati hedduudha. Fagoomatti beeka namni hundumtuu. Hiriyaa yoo taate iyyuu hariiroo nama lama gidduu jiru abbaa manaa fi haadha manaa gidduu jiru hagati beektu baay'ee daangaa qaba baay'ee. Namoonni tokko nuyi hiriyaadha inside out beekna gaarii ture hamaa ture jedhanii haasa'u. Angaruu humilitiin barbaachisaadha. Waan barbaachisu adda baasachuun gaariidha. Mucaan akkamitti akka ta'e hin beeknu garuu darbiteetti. Mucaa kanaaf waan gochuu qabnu maayini. Nama darbe awwaala ulfina qabeessa gochuufidha tokko wanta gootuuf. Lama dhugaa haqa jiru akka bahu deeggaruudha. Sadii kan baay'ee itti miidhamu maatiidha. So maatii sana jajjabeessuudha. Kan kanarraa hafee sababii Andu'aalamiin jibbituuf waan biraa haasa'uun hin barbaachisu. Wantootni haasa'an kun iyyuu